Ani ergan biyyaa dhufee nama Abashaa argeen beeku. Nama baay'een beela'e, baay'een dhoobadhe. Haa ta'u garuu guyyaa tokko sarraatinyaa wayii madaamii wayii fiddee dhufte. Wal dubbisuuf taanan madaamiin addaan nu dhoggite. Baay'een boo'e, imimmaantu na keechaa roobe. Agan dhaladhe namni midhaan beela'aa, midhaan dheebotaa, garuu ani nama beela'e, nama dharra'e, nama afaan koo haasa'uun dharra'e, baay'een beela'e, baay'ees gadde jettee obboleettiin takka gaafii nu gaafatte. Ashama harka fuune kabajamtootaaf daawwattoota hordoftoota keenya, nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtanitti isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa hin jirutti Waaqayyoof galannaa ga'uu nagaa fayyaa kootidha. Isinis akka nagaa fayyaa naaf taatan Waaqayyo irraa abdii guddaan qaba. Eegaa warroonni mana kanaaf haarawaa taatan like, share, subscribe gochuudhaan maamila keenya ta'a isiniin jechuu jaalanna. Har'a viidiyoo adda ta'e tokko qabadhee isinii dhufeera. Egaa obboleettii keenya takkatu maal jedhe seetan? Baay'ee qalbii nama cabsa, garuu ijoolleen haarawaa biyyarraa dhufaa jirtanii mallattoolee amaloota madaamii baay'een keessanitti wallaalaa jirtu jechuudha. Maaliif jennaani, obboleettiin keenya kun baay'ee kaffa'amteeti kan isheen natti haasofte, baay'ee tokko dhiphatteeti jechuudha dhugaa dubbachuudhaafi. Maal jette? Mee jidduu kanatti sagalee ishii isinii galcha. ስሙማ በጣም ተናድጃለሁ። ለምን እንደተናደድኩ ልንገራችሁ። እኛ ቤት የሆነች ሀበሻ ትመጣለች። ኢትዮጵያዊ ነች። ያ ሁልጊዜም ትመጣለች። በሳምንት 3 ጊዜ 4 ጊዜ ትመጣለች። Almost ከመጣች በቅርብ ነው የመጣችው። አንድ 5 ወር 6 ወር ነው የሚሆናት ልጅቷ ማለት ነው። እና እኛ ቤት የምትመጣ ልጅ እሷ ብቻ ናት ሀበሻ። ሌላም ሰራተኛም አይመጣም። የሌላ ዜጋ ምናምን የሚመጣ ሰራተኛ የለም። እሷ ብቻ ናት። እኔ ደግሞ የትም አልሄድም፣ ከማንም ቤትም አልሄድም፣ የትም ሄጄም አላውቅም። እና ይቺ ልጅ ሁልጊዜም ትመጣለች፣ እኛ ቤት ትመጣለች ምናምን። ግን አንድ ቀን ሰላም እንድንባባል ፈቅደውልን አያውቁም። እንኳን ሰላም እንድንባባል በአይናችን እንድንተያይ አይፈቅዱልንም። እና አሁን አንድ ህጻን ልጅ ሀሊማ ሀሊማ ማለት እና شوفي መሬም ምናምን አያት መሬም እዚህ ጋር አለች እኔ ሰላም በያት ምናምን ነገር ነው ያላት። እና እየጎተተ ወደ እኔ ይዟት ሲመጣ ከዛ እንግዲህ ሁሉም እኮ ተሰብስበዋል። No, no, no ብላ لا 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 ብላ ከተቀመጠችበት ወፍራም ናት ሴትዮዋ፣ እንዴት እንደተነሳች ማለት ነው። እንዲህ ሰላም ብንባባል ምን ችግር አለው? እኔ የምመክራት ነገር አለ ወይንስ እሷ የምትመክረኝ ነገር አለ ምናምን ነገር ወይ ማርያም እንዴት እንደፈታሁኝ። እና ያው ሰው ይርባል። በነገራችን ላይ እኔ ያው በጣም ገጠር አካባቢ ስላለሁኝ የትምም ስለማልወጣ ይመስለኛል። ያው በአይኔ እንኳን ሰው ይርበኛል። እንኳን ቤቴ መታ እኛ ቤት ያው ሲሆን እኔ ጋር መታ ኩሽና ውስጥ ብታወራ ብትጫወት፣ ካልሆነ ደግሞ ምን አለ ሰላም ብንባባል። እንዴ ተያይዘን የምንጠፋ ነው የሚመስላት በሰከንድ በደቂቃ። እና لا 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 አይሆንም ምናምን ብላ ከለከለችው። እንዴት እንደተናደድኩኝ ማለት ነው። እንባዬ ነው የተናነቀኝ። እና ስንት አይነት ክፉ ሰው አለ ማለት በጣም ነው የምታስጠላው። ስልጣን ቢኖረኝ ሁሉ እንዴት አድርጌ በሰደብኳት እና ከባድ ነው። Akkuma sagalee dhaggeeffatan jechuudha. Ijoolleen afaan Amaaraa hin beekne kaa isiniif hin hiika jechuudha. Obboleettiin keenya kun naannoo baadiyyaati kan isheen hojjettu jechuudha. Baadiyyaa irradha. Haa ta'u garuu micayyoo takka madaamiin takka fiddee mana sanii dhufti. Guyyuma guyyaadhaan ni fiddi, garuu walitti akka isaan walitti dubbatan walitti haasaan hin gootu. Guyyaa tokko mucaan kottutii kan mana keenya jirtus laali jedheeni yeroo gottotee fidu madaamin ishii lakki jettee dhoggite jechuudha. Dhugaa rabbii dubbachuudhaaf ka nuti ka biyya ormaa dhufne namni nu dharraasisa, namni keenya nu dharraasisa. Abashaa yoo abashaamti zeegaa biraa yoo sarraatenyaa argine keessi keenya ni gammada dhugaa dubbachuudha. Maaliif jennaan, afaan illee beekuu baattu sarraatenyaa akka keetii san yoo argite yoo si bira dhufan hamilee wayiiti jechuudha kan namatti dhagahamu. እንግዲህ. Simmeetiin obboleettii keenya kanatti dhagahame kaa maaliif addaan dhoogguun isaanii baay'ee itti dhagahame jechuudha. Kuni kaa madaamonni amaloota addaa qabu. Isaanillee maalidha? Madaamonni tokko tokko ni inaafu jechuudha. Keessattuu warroota afaan tokko haasa'an dubbatan yoo argani baay'ee inaafu jechuudha. Anaan mataa koo ammas ani yeroo baay'ee wanna asirratti haasa'urraa wanta mataa koo na mudateerraani jechuudha. Miidiyaa kanarratti kan fuula yuutuubii kiyyarratti isinii maxxansu baay'een isaanii waan na mudateedha malee ani waan namaallee miti. Inna maal seetanii? Ani faamiliin ani itti galee kana keessatti jechuudha. Sarraatenyuma warri haadha namitti tiyya sarraatenyumaan qaban turan. Sarraatenyaa hin qaban turanii warra namichaa warra namicha ani bira hojjedhu haadha isaa titu qaba ture. Achi garuu ani gizee hin naqu, waggaatti gizee lama bichaan naqa warra namichaa. Gizee kaman naqa yoo jettan, gizee Ramadaanaatii fi gizee Arafaa qofan naqa jechuudha malee yeroo kaan warra namichaa naqu. Garuu warra namitti jechuudha, dhugaan isinitti hima. Sarraatenyaan mana san keessa hin jirani. Torban torbaniin kaa hin beektu, dubartoonni asii warratti dhaquu jaalatu. Torban torbaniin na fuutee deemti jechuudha. Gaafan dideeyyuu akkam hin deemne jettee naan lolti. Sarraatenyaan mana san keessa hin jirtu turte. Yeroo mana san dhaqu dhugumatti kabajaallee akka sarraatenyaa osoo hin taane sarraatenyaadha olitti na bakka akka madaamititti na kabaju. Kootu nu faanas taa'ii buna dhuginaan jedhu. Hojii isaanii immoo nan hojjedha. Ofuma kiyyaa ka'ee isaan nan hojjedha. Nan ajajiin nan hojjedha. Yoo nan hojii kiyyaa fixadhe kootu nu bira taa'i jedhu. Gizee nyaata dhiyeeffatan nu hojii yaa nyaattu naan jedhu. Baay'ee bakka jaalalli isaanii adda ture. Inni as siqanii amma dhiyeenya kana amma erga sarraatenyaan dhuftee ji'a bakka ji'a meeqaa Ramadaanni seenuu fi baatiin 2 yoo hafuu dhufte jechuudha kaa. Amma naannoo ji'a 9 ta'ee akkas natti fakkaate kaa. Inna ishiin ni dhufte, erga gaafa ishiin dhufteeti mana haadhaa kana beenuun deemna naan hin jettu, isiniif galee beenuun deemna naan hin jettu, kaatu kooma ishii deemti, kaatu kooma ishii deemti. Guyyaa tokko wajjin dhaqee sarraatinyaa tana argee wal baree erga guyyaa saniitii itti deebi'ee hin argine jechuudha. Inna eege beennaan hin jettu gizuma hunda. Amma gaaf tokko ka'ee tanan har'a si wajjin deemuun barbaadan jedhee, mucayyoo arguun barbaada, na dadabbareelleedha. Gizee isa mucayyoonis bilbila hin qabdi, fidatteetuma dhufte, garuu intarneeta baay'een bananii fi gizee bananiif koottu maaloo naan jetti jechuudha. Inna ka'eetuman beenu si wajjinan deema har'a jedhee hojiillee dafee fiffixadhee jechuudha. Jennaan maal naan jette? Lakkii naan jette, dhugaa rabbii lakkii, gaafa achitti hojiin jiraatu, gaafa keessummaa minaamni kan dhufu ta'e deemta malee amma deemtee maal goota, nu bichaadha, keessummaanis hin jiru naan jette jechuudha. Imimmaantu jalamaan keessaa ganna roobee dhugaa akkas ishiin naan jennaan, kaleessa gaafa sarraatenyaan hin jirre san yoo ani dideeyyuu, yoo ani hojiin qaba har'a odoon hafeeyyuu odoon jedheeni natti kaati turte jechuudha. Har'a sarraatenyaa fidannaan akkas naan jette jechuudha. Baay'ee natti dhagahame, edaa nuti bakka hojiititti malee bakka gammachuu yookaan immoo nama keenya arginee waan mucayyoo san arge kanan gammada keechi kiyya, nama afaan koo haasa'u, amantaan ishii musliima, ani kiristaana, dhugaa rabbii dubbachuudhaaf ishiinis baay'ee na jaalatti, anis ishii baay'een jaaladha. Afaan tokko haasofna, Oromoodha jechuudha. Inna biyyi ishii gara hoolotaati. Baay'ee tokko natti dhagahame, dhugaa rabbii dubbachuudhaaf gizee hojii malee gizee kaan hin jaalatamnu edaa jedhee bakka ishiitti illee baay'ee dhagahame, bakka waan jiru hundatti himee, jarri akka wal bira baay'ee dhufnu akka hin barbaanne itti himee, achumaan bilbilumaan wal dudubbisna. Inna jarri amala akkanaa qabu jechuudha. Mallattoolee akkanaa qabu, dhugaa dubbachuudhaaf amma ji'a meeqattan kaleecha malee dheengadda dhaqe jechuudha bira deebi'eetu. Akkanachi dhaqu hin barbaadanii, akka waan anas keessa naman ture xiqqoo ishii, akka waan ani gorsu, akka waan ani hojii ishiin akka hojiin hin hojjenne godhuu wayititti faa ilaalu jechuudha. Mee amma isheen kaayyoo manaa baatee beetti, hojii kana hin hojjetin akkas godhe doon jedheen bade doon jedheen waan ani gorsisan inni deemti. Namni sammuu qaba jechuudha, garuu sammuun isaanii gizee wal bira ga'an nama keessattuu mallattoon arabdoota nama hin hamatu, bakka waa'uma keenya haasa'u jechuudha. Gizee wal ga'anii waa'uma sarraatenyaa kana haasa'u, akkasumas immoo waan waliin amanneef nullee nu amanuu hin danda'anii jechuudha. Innaa akkas isiniin jedha. Kanaafuu ijoollee haarofti dhuftan hin kaffa'aminaadha. Kuni mallattuma jaraati. Homaa miti. Biyya keenya gallee nama keenya ni argina. Umurii keenya guutuu miti kan biyya ormaa teenyu. Umurii gimmaasha biyya ormaa teenya. Umurii gimmaasha tana immoo waan gaarii hojjenne biyya ormaa keessaa gallee biyya abbaa keenyatitti namoota hin yaanne, namoota dharraane argachuu ni dandeenya. Garuu obsi furtuu jireenyaati waan ta'eef obsuun nu barbaachisa. Akkuma aariin nu godhe hin taanu isiniin jedha. Inni viidiyoo kiyyallee asumarraa nan goolaba. Turtii na wajjin gootaniif galatoomaa isiniin jedha. Mana kana like, share, subscribe gochuun dagatinaadha. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deemtu, bye bye.